Akka moltan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu gaggabaaboosaa kanaaf qabanne dhiyaanne isinitti himaa aan Usmaan Baayyuuti. Jilli hooggantoota ABO tokkoomee kan namoota 8 of keessaa qabuu fi obbo Abbaa Nagaa Jaarraa fi Jeneraal Hayiluu Gonfaatiin durfamu guyyaa kaleessaa adoolessa 10 bar 2018 hawaasa bal'aa dubbisuuf magaalaa Finfinnee irraa ka'anii gara kibba baha Oromiyaatti imalaniiru. Jilli kun wayitii godina Arsii lixaa gahetti magaalaa Shaashmannii fi Kofalitti hawaasaa fi qeerroodhaan simannaan ho'aan isaaniif taasifameera. Guyyaa har'aa immoo jilli hooggantoota dhaabichaa magaalaa Dodolaatti hawaasaa wal arguun simannaan isaaniif godhameera. Turtii magaalaa Dodolaatiin booda imala isaanii itti fufuun gara godina Baalee magaalaa Roobeetti kan fuullaan ta'uun ibsameera. Magaalaa Roobee Baaleettis jila kana simachuuf 60 guddoo irraa akka jirtus gabaafameera. Qaamoleen garaagaraa kanneen lammiilee Somaalee irraa walitti dhufan pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Somaalee bulchaa jiru obbo Abdii Mohaammed Umar yookiin Abdii illeen aangoo irraa akka qabu gaafatan. Ugaazonni, manguddoonni biyyaa, garaadonni, dargaggoonni, hayyoonni, diyaaspooraa, hundeessitootaa fi miseensonni paartilee siyaasaa naannoo Somaalee dhimma haala yeroo irratti guyyaa har'aa magaalaa Finfinneetti mari'ataniiru. Gumii uummata Somaalee haa baraaru jedhus hundeeffatanii akka jiran gabaafameera. Weerara humnoota addaa naannoo Somaaleetiin uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru kallattii hedduun itti fufeera. Godina Harargee bahaa Naccinaaksan Araddaa Ordaa Lammaffaa jedhamutti weerara humnoonni kunneen gaggeessaniin guyyaa har'aa hawaasa irraa namni tokko yoo madaa'u weerartoota irraa ammoo loltoonni lama ajjeefamuun gabaafameera. Akka jiraataan aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibsetti lolli kun ammallee gaggeeffamaa akka jiru himuun miidhaan dhaqqabee addaan baasanii beekuuf nama rakkisa jechuun dubbateera. Dulli humnoota kanaan gaggeeffamaa jiru tibbana daraanuu hammaachuun godina Harargee lixaa aanaalee akka Gumbii Bordoddee fi Meessotti hanga guyyaa kaleessatti itti fufeera. Godina Baalee aanaa Daawwee Saraarettis guyyoota lamaan darban kanatti humnoonni kunneen weerara gaggeessaa akka turan gabaasuun kennaa kan yaadatamudha. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalee keessaa buqqa'uun magaalaa Burraayyuu bakka Ashawaa Meedaa jedhamu quunsifamanii turan rakkoo jabduu keessa jira jechuun dubbatan. Buqqaatonni achirraa dubbifne akka jedhanitti waadaan gaafa nu qubsiisan nuuf galame tokkoyyuu nuuf hin guutamne jechuun komii qaban ibsaniiru. Har'aas akkuma dagatamnetti jirra kan jedhan namoonni kunneen iddoon itti qubsiifaman kondoominiyeemii Gafarsanuun nu jedhamu jalatti akka ta'e ibsuun manneen kunneen caccabee xuraawaan mana fincaanii nutti gadi naqnee dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamaa jirra tajaajila fayyaas hin qabnu jechuun komii isaanii dubbataniiru. Rakkoo keessa jiran kana qaamota bulchiinsatti dhiyyatanis furmaata humaatu akka hin arganneillee ibsaniiru. Hagayya 5 bar 2018 yaadannoon ilmaan Oromoo mormii magaalaa Gincii keessatti eegalee guutummaa Oromiyaatti itti fufee irratti wareegamaniif kan taasifamu ta'uu koreen qindeessituun ayyaana Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan biyya keessaa beeksisan. Sirni seena qabeessa ta'e kun Finfinnee galma barkumetti adoolessa 30 bar 2010 akka lakkoofsa bashatti yookiin hagayya 5 bar 2018 jala bultii isaa irratti yaadannoo wareegamtoota Oromootiif kan taasifamu yoo ta'u, sirna kanaa fi eebba Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irratti xiinxalaan siyaasaa fi daayireektarri OMN obbo Jawaar Mohaammed ni argamu jedhamee eegama. Oduu keenya xumuraatiin daangaa biyyoota Saawudii Arabiyaa fi Yemen jidduutti dallaaloonni seeraan alaa nama deddeebisanii fi kanneen dhalattootaan saba Tigiree ta'an lammiilee Oromoo baqatanii daangaa qaxxaamuraa jiranitti dhukaasa banuun rasaasaan namoota hedduu ajjeessaniiru. Dhukaasa dallaaloonni Tigiree kunneen Oromoota daangaa qaxxaamuranii gara Saawudii Arabiyaa seenaa jiran irratti bananiin lammiileen Oromoo 20 siiqan kan ajjeefamanii fi isaan hafan biroos madaanii akka jirantu himame. Akka namni achirraa dubbifne tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himetti yeroo ammaaree fi lammiilee Oromoo 16 ta'an hospitaala bakka Al-Qaahir jedhamutti kan daangaa irratti argamutti geeffamee qoratamaa akka jiru himameera. Tolegaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu amma isin dhiyeessine dabalatee odeeffannoo biraas itti dayanne booda oduu keenya idileettiin kan isin dhiyeessinu ta'a. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork hafan itti fufu isin wajjin kan ture aan Usmaan Baayyuuti. Ogeessa kaameraaf teeknikaa Abdii Jamal wajjin ta'uudhaan fayyaa ta'a.